Ashamaa harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota Caalii Miidiyaa, akkam jirtan? Nagaa jirtu? Nagaa koo galata Waaqayyoo. Har'a wanta isinitti argisiisu tamarii. Kottaa warri asheeta barbaaddan, asheeta isiniif kennuuf qophiidhaan isiniin jedha. Ilaalaa akka des nama jedhu. Waaqayyo baay'ee tokko namatti tolaan isiniin jedha. Kottaa daawwadhaa. Ishiin xiqqishoon tun haga kana hunda buuste jechuudha. Isheen xiqqoon tun kana hunda buuste jechuudha. Waaqayyo baay'ee namatti tola. Biyya keenya osoo ta'ee fudhannee gallee biyya keenya dhaabna. Garuu biyya keenyatti dhugaa ta'eef kan hin beeku malee inni fireen buusu jedhama. Asitti immoo iyyiti kan guurrame jechuudha. Kun immoo guurrameetu miiccamuudhaaf, inni kun qoshaashaan keessaa baheetu inni goggogee fi inni kun maal jedhama kun? Inni kun farand farad jedhama. Diimaadha, asirratti gurraacha malee malkiin isaa warri beektan hin beektu. Dhugaa Waaqayyo baay'ee tokko das nama jedha isiniin jedha. Marti isaati amma yeroon isaa ga'e, asmaraan yeroo isaati waan ta'eef, kottaa warra asheeta jaalattu, kottaa warra asheeta isiniifan kennaa. Ammoo itti warri kan qophaa'ee barbaaddanis qopheessatuman isiniif kenna isiniin jedha. Hordoftoota koo, baay'ee tokko das nama jedha dhugaa Waaqayyoo. Ilaala. Inni kun miiccamuudhaaf jechuudha, guuramaa jira. Keessaa kan hin goggoge goggoge keessaa addatti baha jechuudha, yeroo miiccan akka hin tabalaashuufneef. Kanaafiyyuu kana fakkaatan isiniin jedha, hordoftoota koo. Asitti kun farad jedhama, kun lamaan jechuudha, lamaan isaatu aynata tokko jechuudha. Baay'ee namatti tola, baay'ee das nama jedha isiniin jedha. Asitti immoo obuma'aan jedhama, kun immoo yiti obuma'aan jedhama inni kun jechuudha. Guddinaan isaa haramee jira, gimmaashni isa kana jechuudha, gimmaashni isaa kun asitti qulqulleeffamaa jira jechuudha. Hojjechaa jirti guddinaan tiyya. Ani garuu gara viidiyoo qarrasuutitti kanan deeme isiniin jedha, hordoftoota koo. Amma yeroon hojiin isaa baay'ee ulfaata dhugaa Waaqayyo. Ani qulqulleessita, asitti kan qulqullaa'e jechuudha inni kun. Ishiin tun immoo sallee salleen kan ittiin guuramee fidamu. Inni kun kan qulqullaa'e jechuudha miiccamuudhaaf. Kunoo asitti xiqqishuu seetani. Isa baay'eedha isiniin jedha. Akkanatti qophaa'a kunoo. Asitti qophaa'aa jira isiniin jedha. Ammoo waan naannoo kalii keessa deeme tanan isinitti argisiisa. Kun miiccamuudhaaf warra qophaa'e. Qophiirra warra jiru kun. Amma kaadhi isaa, hojiin isaa hojii mana keessaa, hojii isaa yeroo kan mana fixxe kan alaa qulqulleessu baay'ee tokko ulfaataa isiniin jedha. Asmaraadha, amma bakka makara galfachaa jirra. Inni kun immoo nakalee isaati jechuudha. Akkana jiran isiniin jedha, hordoftoota koo. Kun kan irraa guurrame kan haftee hafte garuu hin jirti, hafteen hafteen isaa xiqqoo xiqqoo, baay'ee osoo hin ta'in amma xiqqoo xiqqootu jiraachirra. Inni duratti isinitti argisiise sun daddafeetoo hin ga'u, maali akka ta'e hin beeku. Isa dhuma macarrashaa irra ga'a inni sun jechuudha. Inni miiccamuudhaaf hin ta'u, asheeta isaa qofa nyaatama. Asheeta isaa qofatti nyaatanii, maqaa isaan beeku garuu. Inni kun faran jedhama, kanan isa jalqabaa afamee jiru isinitti argisiise isaanii. Akkanatti qophaa'a kunoo. Dhugaa Waaqayyo baay'ee tokko das nama jedha. Garuu biyya keenya ni biqilaa, inni fireen godhatu jedhani. Akka biyya kana wanta walitti makaa wayiitti jira natti fakkaate. Yeroo hojjetamu garuu warroonni dhiirota baatanii yoo deeman hin argina, wanta itti makan wayiitti jira natti fakkaate. Kanaaf kana fakkaatan isiniin jedha, hordoftoota koo. Akkana jira. Keechi isaa guddaadha. Ani garuu keecha hin deemne. Caafii isaa bicha irraa kanan qarrata keecha seenne jechuudha. Bakka itti dhiyaadhu dhiyaadhu qofa kunoo kun asheeta ganaa kan koo goges ni jira, asheennis ni jira. Qamisiin isaa bichaanuu baay'ee bareeddi. Kanaaf akkanas niin jedha. Kun asheeta. Yeroo balgeen makarri biyya kee balgeen biyya keenyaa ga'u nu bira immoo asheeta tamariitis niin jedha hordoftoota koo. Baay'ee dhugaa gibbuma isaanii keessa kan isaan dhaaban. Hedduudhaan isiniin jedha hordoftoota koo. Kanaaf kana fakkaataa. Amma gara macarrashaatti deebi'ee jira jechuudha. Keessa bahuudhaaf amma kunoo deebi'eera farandii kiyya biratti. Kana fakkaataan isiniin jedha hordoftoota koo, baay'ee namatti tola. Biyya keenyatti hojii natti fakkaata garuu warra fayyadamaniif. Waawuudhaan isiniin jedha hordoftoota koo, jaalattan like godhaa, subscribe gochuun dagatinaa isiniin jedha. Maatii nuuf ta'a warri maatiin ta'e, warri maatii taatan immoo like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha hordoftoota koo. Oolmaa gaarii, lafa nagaa naaf oolan isiniin jedha. Kana fakkaataa kunoon afadheen jira.